Alvaro Mattia rakutaga yado ko işinitti de labirentu ve bayi insan agam ne bayi insan malin tane ama ise irrede bir en dakika ayar tuzaf işinitti de bacı var vara ofi kovis agahut affet agudan abawanan taif ergan guyahra kabat edufe ayana wak ayoti gudachu bisa jeduta madarureen Kenya erga Petros salam mafabu konna sadi lakobsa kula torbarra kasendu bisa ijona ratidu bachu barbaru lakobsa kula sadeti Adentane. kana ratidu batna erga Petros isa lama fabu konna sadi lakobsa kula torbarra kasendu bisa kula torbaf kula sadeti chuda Isingarumi chotako isakanan durandrusitani bektu. Kanavis rakachu warra sera wakayo inenetis tukatamtani insokina. Isa jabesitani kabatanara akka inkumunef of egada. Ayana gofta Kenya, Faisa Kenya, Yesus Kristos imbekutis guddadha bara siyanaati guyyaa bara baraatti isaaf ulfinni haa ta'uu aameen jedha si galateeffannaa maqaa kee ol qabna ulfina siif laanna amma immoo kunoo nuti dhufneerra dadhaboonni cubbamoonni maqaa ilma kee maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin iji kee waaqarraa gara keenya haa ilaalu Amen. Ubu Kenyaf yakka Kenya nuf isi. Ukuba Kenya Amen. timo ati nufa isi. Eni chubu Amen. ke untu masi dise, ukuba ke untu mati sifa isi jira me chafa me jira. Chubu Kenya untu manu isi. Ukuba Kenya untu mati nufa isi. Akek nif Amen. kayyuf karor rif. Sagantan set ana huntinu mat agofta mat ayyusin barabaran karrukuta miyato. Amen. Anaf garboda kef ayyana ke wat arranu ergi. Akkati Amen. dubbataniif dande'een dubbadhu yaa Waaqayyo yoon dubbadde sabni kun hin gufata yooti dubbatte garuu sabni kun hin fayya fayyisuun kee saba kanaa wajjin haa ta'u Amen. anammoo arraba koo dubbannaa koo na eegi Amen. Amen. maqaa qulqulluu mucaa keessa du'ee du'amu eekayen aameen Amen. tol baay'ee gaariidha Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u Amen. guyyaa tokko kitaaba tokko dubbisa kitaabni kunarraa akkas jedha namichumti sooressi biyya isin jiraattan kun Bilgeet namichi jedhamu kuni akkas jedha hiyyeessa taatee waan alatteef hin gaddin jedha hiyyeessa taatee waan alatteef hin gaddin alattee nama ga'aa taatee hiyyoomtee du'uu keef garuu gaddedha alattee hiyyeessa taate waan alattee fi hin gaddin alattee garuu nama ga'aa taate ittuu bu'aan buusii yoo duute ittuu waan fayyadun siif ta'u hin fayyadin yoo duute garuu siif wayyoo jedha yeroo kana sagalee Waaqayyoo akka jedha ayyaana gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekutti guddadhaa jedha jecha kana Phexrostu waldaa kiristiyaanaa yookaas kiristiyaanotaan akkas jedhee dubbata. Ayyaanuma gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekutti guddadhaa jedha. Namni guddachuudhaaf Waaqayyoon beekuu qaba. Waaqayyoon beekuu tun ta'in duwwaa tun ta'in immoo ayyaana Waaqayyoo keessa jiraate fedha Waaqayyoo godhee jaalala Waaqayyoo waan Waaqayyoo barbaadu raawwatee namni ayyaana Waaqayyootti guddachuu danda'a. Ayyaana Waaqayyoo kanatti guddachuudhaaf immoo namni yeroo hundumaa of qopheessuutu irra jira. Namni gaafa qophaa'u guddachuu danda'a. Maalitti? Ayyaana Waaqayyootti, yaada Waaqayyootti, jaalala Waaqayyootti, akeeka Waaqayyootti, karaa Waaqayyootti, fedha Waaqayyootti, ulfina Waaqayyootti guddachuudhaaf namni jireenya isaa qopheessuutu irra jira.
Kanaaf ergamaan kun waldaa kiristiyaanaaf gaafa dubbatu yookaas gaafa barreessu ayyaanuma gooftaa keenya fa isaa keenya Yesuus Kiristoos isa waaqaaf lafa uume isa jiru isa jiraatu isa duune isa dulloomne isa qajeelaa isa qulqulluu isa dhugaa isa amanamaa sanatti guddachuudhaaf yeroo hunduma beekaa yookaas bara amma bara baraatti ulfina isaa kana beekuudhaaf dhamaa yookaas dhannamaa jedha. Ayyaanni waaqayyoo jireenya namaaf furmaata kenna waan ta'eef ayyaanni waaqayyoo jireenya namaaf nagaa kenna waan ta'eef ayyaanni waaqayyoo jireenya namaaf boqonnaa kenna waan ta'eef ayyaanni waaqayyoo jireenya namaarratti abdii yookaas ulfina fida waan ta'eef ayyaanuma waaqayyootti guddadhaa. Ayyaana waaqayyootti gaafa guddannu nuyi waaqayyoon beekuu bira geenya. Dhossaa waaqayyoo jaalala waaqayyoo araara waaqayyoo fedha waaqayyoo qajeelummaa waaqayyoo kana beekuu bira geenya. Maaliif yoo jenne dandeettii namaan beekuun hin danda'amu jabina keenyaan beekumsa keenyaan beekuun hin dandeenye ayyaana waaqayyoon garuu akeeka waaqayyoo fedha waaqayyoo beekuu dandeenya. Daawud jecha tokko gaafa jedhu akkas jedha. Waaqayyoo warra isa sodaatanitti yaada isaa isa dhokataayyuu mul'iseera yookaas beesiseera jedha. Warra kamitti warra isaa sodaatanitti jedha. Waaqayyoo warra isa dhaga'anitti yaada isaa mul'isa. Yookaas waaqayyoo warra isa dhaga'anitti yaada isaa yookaas akeeka isaa mul'isa. Akeeka waaqayyoo beekuudhaaf ayyaana waaqayyoo keessatti guddachuun nuuf ta'a. Ayyaana waaqayyoo keessatti guddachuutu nuuf ta'a. Sagalee miyuutii ta'eera. Guddachuutu nuuf ta'a. Amma akka. Gaariidha. Kanaaf. Michoota koo isin garuu michoota koo isa kanaan duraan dursitanii beektu isa qabdan sana jabeessaa qabadhaatii ayyaana waaqayyootti immoo guddadhaa jira. Kanaaf ayyaana waaqayyootti guddachuudhaaf yeroo hunduma ilaalchi keenya gara waaqayyoo ta'utu nurra jira. Amen. Ilaalcha gaarii qabaachuu ilaalcha sirrii ta'e ilaalcha dhugaa ta'e ilaalcha qajeelaa ta'e ilaalcha qulqulluu ta'e adeemsa qulqulluu ta'e deemsa waaqayyo barbaadu tokko keessa jiraachuutu nuuf ta'a. Eeggaddaa waa tokko jedheera. Ergamaan Phaawulos warra Qorintoosiif gaafa dubbatu isin yeroo kana lafee nyaachuun kan isin irra ture amma garuu aannan barbaadanii jira. Akka ijoollee daa'ima reefu dhalattu aannan barbaadan jira. Ayyaana waaqayyootti guddachuudhaaf tokko kadhachuun nu barbaachisa. Lama jireenya qajeelaa waaqayyoo barbaadu jiraachuun nurra jira. Sadii guutummaadhumaa guutuutti fedha waaqayyoo keessa jiraachuutu nuuf ta'a. Afur ulfina waaqayyoo kana ofii keenya irratti mo'isuutu nuuf ta'a. Kanaaf ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti guddachaa jira. Efesoon boqonnaa afur. Efesoon boqonnaa afur lakkoofsa 15 irratti akka jedhu. Efesoon boqonnaa afur lakkoofsa 15 irratti kan amannaa jaalalaan dubbii dhugaa dubbachaa kottaa karaa hundumaa gara isa mataa nuu ta'e gara Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo isa jiraataatti guddannaa jira. Kan himanna kan amanna jallina amanna jibba amanna xuraawummaa amanna halalummaa amanna jireenya gadhiisii waaqayyoon jaallanne jiraachuu amanna kottaa gara isa mataa nuu ta'e gara isa dhugaa nuu ta'e gara isa jireenya nuu ta'e gara isa fayyina nuu ta'e gara isa abdii nuu ta'e gara isa mo'icha nuu ta'e gara isa milkaa'umsa keenya ta'e gara Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo isa qulqulluu sanatti guddanna jedha Phaawulos warra Efesooniif gaafa barreessu. Kan amannaa jaalalaan jedha. Waan jibbi keessan jirre jaalalaan amanamummaadhaan qulqullummaadhaan gaarummaadhaan fedha guutuudhaan obsaan waaqayyoon amananne karaa isa mataa nuu ta'e gara Kiristoos ilma waaqayyoo isa waaqarraa dhufe isa cubbuu keenya baate isa dadhabbii keenya ofiisaatti fudhate isa ba'aa koo ba'aa keessan baate kanatti hin guddannaa jira. Attamitti jaalalaan
jaalala har namni waan baay'eetu guddachuu danda'a. Inni daldalu daldalatti guddachuu danda'a. Inni baratu barumsatti guddachuu danda'a. Inni qotu qonnaatti guddachuu danda'a. Inni fiigu fiigichatti guddachuu danda'a. Inni fedha garaa garaa qabu fedha garaa garaa qabutti guddachuu danda'a. Haa ta'u malee sagalee waaqayyoo dubbii waaqayyoo akka jedhutti jaalalaan gara isa mataa nuu ta'e gara Yesuus Kiristoos ilma waaqayyootti guddanna jedha. Bara kana keessa kottaa namni jaalalatti guddannaa jedhu hin jiru. Kottaa namni amantiitti guddannaa jedhu hin jiru. Kottaa namni wal jaallachuutti guddannaa jedhu hin jiru. Kottaa namni qajeelummaatti guddannaa jedhu hin jiru. Namni fedhuma fedha mataasaa karaadhuma karaa mataasaa fiiga. Garuu sagalee waaqayyoo obboloota koo akkas jedha. Kana amannaa jaalalaan dubbii dhugaa ta'e, dubbii qajeelaa ta'e, dubbii sirrii ta'e, dubbii amanamaa ta'e, dubbii jaallatamaa ta'e, dubbii waaqayyoo biratti fudhatamu, dubbii waaqayyoo irratti dhugaa ta'e walii walii keenyatti dubbachaa kottaa gara isa mataa nuu ta'e ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoositti hin guddanna jedha. Gara sagamitti gara ilma waaqayyootti baratti biyyi lafaa jallinatti guddachaa deemu, baratti biyyi lafaa xuraawummaatti guddachaa deemu, baratti biyyi lafaa ol ajjeesutti guddachaa deemu, baratti biyyi lafaa ol miidhuutti guddachaa deemu, baratti biyyi lafaa hammeenya wal irratti guddachaa adeemte kana keessatti kottaa gara Kiristoositti guddanna. Gara waan gaarii gochuutti guddanna, gara waan qajeelaa ta'e gochuutti guddanna, gara waanta dhugaa ta'e gochuutti guddanna, gara waanta waaqayyoo barbaadutti guddanna, gara waanta waaqayyoon ulfeessu gochuutti guddanna. Ameen. Kamii manna jibbaa manna jireenya waaqayyoon barbaanne keessa deddeebi'u manna jireenya waaqayyoo barbaada. Jireenya waaqayyoo irratti gaarii ta'e, jireenya waaqayyoo irratti filatamaa ta'e, jireenya waaqayyoo irratti dhugaa ta'e, jireenya waaqayyoo irratti qajeelaa ta'e jiraanne gara dhugaatti guddannaa jedha namni waaqayyoo kun. Efesoon boqonnaa 4:25 irratti Phaawulos akkas jedha warra Efesooniin. Kanaafis namni adduma addaan soba of keessaa baasee dhugaa namatti haa dubbatu. Nuyi bu'aa dhagna oliiti jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaafis namni adduma addaan soba of keessaa baasee, jibba of keessaa baasee, jallina of keessaa baasee dhugaa walii isaatti haa dubbatu. Nuyi maali? Dhagna oliiti. Eenyu? Kiristiyaanonni dhagna tokko. Gamas yoo jiraanne gamanas yoo jiraanne. Yoo nuu guutuudhaa baates kiristiyaanni dhagna tokkicha qaba. Dhagna lamaan qaba. Harki keenya miilla keenyaan nun barbaachiftu hin jedhu, iji keenya gurra keenyaan nan barbaachiftu hin jedhu, afaan keenya arraba keenyaan nan barbaachiftu hin jedhu, ilkaan keenya hidhii keenyaan nun barbaachiftu hin jedhu, miilli keenya harkaan nun barbaachiftu hin jedhu. Sababni isaa nuyi bu'aa dhagna tokko. Bu'aa dhagna tokkicha waan taaneef dhugaa walitti dubbanna. Dhugaan nama fayyisa, dhugaan jireenya fida, dhugaan nagaa fida, dhugaan qajeelummaa fida, dhugaan moo'icha fida, dhugaan milkaa'umsa fida, dhugaan jireenya haaraa akka nuyi qabaanu nu godha. Kanaaf namni adduma addaan qooda soba namatti dubbatu, qooda jalina namatti dubbatu, qooda hammeenya namatti dubbatu, qooda waan hamaa namatti dubbatu, dhugaa namatti dubbatu jedha. Har'a firoota koo Waaqayyo waanta inni barbaadu dhugaadha. Nuyi dhugaa walii keenyatti dubbachaa jirra. Dhugaa walii keenyatti maa jirra? Isa jallateen jallattee taa kottu qajeele jechaa jirra. Isa kufeen hin kuftee kottu ka'e jechaa jirra. Isa jireenya xuraa jiraachaa jiruun jireenyatti jiraachaa jirtu kun jireenya xuraadha. Jireenya xuraa kanammoo Yesuus gooftaan keessa irratti hin barbaadu. Kottu jireenya gaarii jira. Kottu jireenya qajeelaa jira. Kottu jireenya dhugaa jira jennee dhugaa walitti himna. Namni qooda waan dhugaa walitti himu waan sobaa walitti hima. Sobni nama fayyisee hin beeku, sobni mana namaa ijaaree hin beeku, sobni galmaan nama ga'ee hin beeku, sobni jireenya namaa kennee hin beeku, sobni karaa qajeelaa nama geggeessee hin beeku. Eeyyatti nama geessa malee karaa du'aa, laga du'aa, daandii du'aa, gara karaa rakkinaa, karaa bariisaatti nama geessa. Maaloon sobni. Kanaaf dhugaa walitti dubbachuun jireenya fida.
isa sobuun hin sobne jechuun nurra jira. Isa hatuun hin hatte jechuun nurra jira. Isa ajjeesuun ajjeesuun cubbure jechuun nurra jira. Isa ejjuun hin ejjite jechuun nurra jira. Isa hamaa godhuun ati hamaa goote hamaati gochaa jirtu kana kiyya Kiristoos ilmi waaqayyoo inni qulqulluun hin jiru jechuun nurra jira. Firoota koo bara baay'ee wal sossobnu. Bara baay'ee wal sossobnu. Wal sossobuutu jireenya nuun kennu. Dhugaan garuu jireenya nuuf kennu. Waa tokkoon isinitti himaa har'a gooftaa Yesuus Kiristoos nama akka koo lallabuu dhabe miti, nama akka koo raajuu dhabe miti, nama akka koo faarfatu dhabe miti, nama akka koo dinqii gurguddaan ittiin ta'u dhabe miti, nama dhugaa dhabe waaqe. Dhugaa dhabe waaqe. Dhugaa dhabe. Seexannuun faarfata. Garuu dhugaa barbaada waaqe. Dhugaatu jireenya kenna. Gooftaan humti Yesuus iyyuu ofuma isaatiif akka jedhe ani dhugaadha jedha. Gara biyya lafaa dhufee gaafa dubbate ani dhugaadha. Ani dhugaadha. Ani dhugaadha. Ani soban jedhe. Ani dhugaadha. Ani karaadha. Ani dhugaadha. Ani jireenya. Obboleessa koo obboleettii koo Kiristoos waanta inni sirraa barbaadu yoo jiraate dhugaa. Dhugaa keessa jibbin jiru. Dhugaa keessa jallinni hin jiru. Dhugaa keessa hammeenyi hin jiru. Dhugaa keessa sobni hin jiru. Dhugaa keessa xuraawummaan hin jiru. Dhugaa keessa hammeenyi hin jiru. Ameen. Jireenya dhugaa barbaada waaqayyo. Ka'i utaali fiigi hin qabattaa isa jedhan miti. Dhugaa barbaada waaqayyo. Dhugaa barbaada waaqayyo. Dhugaan immoo wangeela. Namni immoo amma gara isa dhugaatti deebi'utti fayyuu hin dandeenyu. Obboleessa koo fayyuudhaaf gara wangeelaatti deebi'u siif ta'a. Fayyuudhaaf gara dhugaatti deebi'u siif ta'a. Obboleettii koo fayyuudhaaf gara dhugaa dhufu siif ta'a. Sagalee waaqayyoo akka jedhutti yaa gooftaa yaa gooftaa naan jechuudhaan mootummaa waaqayyootti kan galtan isinitti hin fakkaatin jedha. Baay'ee maqaa keen raajii dubbanne maqaa keen hafuurota hamoota baafne maqaa keen dinqii gurguddaa goone maqaa keen akkas goone naan jedhu jedha. Garuu wanti guddaan isin dhibu jaalala abbaa koo kan hin raawwanne isin hin beeku ija koo duraa badaan jedha jedha. Waaqayyo kana anaaf isiniin awwaashu. Ameen. Waaqayyo kana nu awwaashu. Yes, amen. Dhugaa waaqayyoo barbaadu kee jiraachuutu nuuf ta'a. Dhugaatu fayyina malee, dhugaatu jireenya malee, dhugaatu qajeelina malee, dhugaatu eebba malee, dhugaatu dibata malee, jallinni dibata miti. Bara keenya keessa namoonni hammeenyi dubbachaa oolu, wal jibbaa oolu, wal sobaa oolu, wal hataa oolu, wal irratti kaa oolu, wal ammeessaa oolu, jallina irratti gochaa oolu, guddinni eessaa dhufa? Saamu'eel waan lallabeef guddate miti. Waan tajaajillee waan tajaajilamtaniin miti. Guddinni keenya inni sirriin waaqayyoon beekuudhaan gara dhugaatti guddachuu dandeenya. Ameen. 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 Waaqayyoon beekuudhaan gara dhugaatti guddachuu dandeenya. Kanaafis. Kanaaf namni adduma addaan soba of keessaa baasee dhugaa namatti haa dubbatu isin bu'aa dhagna oliiti jedha namni waaqayyo kun. Attam isin bu'aa dhagna oliiti. Bu'aa akkamiiti? Bu'aa dhagna oliiti. Olii keessaniif bu'aadha. Olii keessaniif jireenya. Olii keessaniif boqonnaadha. Olii keessaniif aara galfannaadha jedha. Ergaa Yihudaa, Yihudaan boqonnaa hin qabu. Ergaa Yihudaa boqonnaa 25 lakkoofsa 25 ergaa Yihudaa lakkoofsa 25 irraa akka jedha. Waaqayyo fayyisaa keenya isa tokkicha isa karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos ulfinniif guddinni aangoon gooftummaan lakkaa'amu bara fuula isaa dura jiru jalqabee amma bara baraatti haa ta'uuf ameen jedha. Ameen. Waaqayyo fayyisaa keeti. Waaqayyo jireenya keeti. Waaqayyo nagaa keeti.
Waqayyo boqonna keeti. Waqayyo aragalfanna keeti. Waqayyo injifanno keeti. Waqayyo milkaa'umsa keeti. Waqayyo fiixaan ba'umsa keeti. Waqayyo nagaa keeti. Gaafa rakkinaa nagaa keeti. Gaafa dhukkubaa nagaa keeti. Gaafa lolamuu nagaa keeti. Gaafa humna dhabuu humna keeti. Gaafa abdii dhabuu abdii keeti. Gaafa dhukkubaa fayyina keeti. Kanaaf ergamaan kun akka jedha Waqayyo fayyisaan Waqayyo fayyisaa keenya isa tokkicha karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ulfinniif guddinni aangoon bara baraan Waaqayyoof haa ta'u jedha. Maal jettu sin? Mi hundumti keessanu akka seexan hin dhageenyetti gadi qaba. Ameen jedha. Ameen. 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 Waaqayyo fayyisaan keenya jedha. Waaqayyo fayyisaa keenya isa tokkicha. Isa waaqaaf lafa uume, isa jiru, isa jiraatu, isa hin duune, isa hin dulloomne, isa baraaf yeroo gaddaree ofii hin gaddaramne, isa haala jijjiiru, isa dukkana ibsee, isa baroota hundumaa keessatti waan haaraa gochuu danda'uuf ulfinniif aangoon isaaf haa ta'u. Warri qabxii qabachuu dandeessan qabachuu dandeessu tokkoffaa eenyutti guddanna isa jedhuuf ayyaana waaqayyootti guddanna. Ayyaana waaqayyootti guddanna. Namni gara bitaattis gara mirgaattis durattis booddeettis guddachuu danda'a. Nuyi garuu garuma waaqayyootti guddachuu dandeenya. Macaafuma qulqulluu gaafa dubbifnu gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti guddadhaa jedha. Kana duwwaa miti ayyaana waaqayyootti guddadhaa jedha sagalee waaqayyoo. Kana duwwaa miti guutamuu Yesuus Kiristoos itti guutame sanatti guutamaa jedha dubbiin waaqayyoo. Kana duwwaa miti nuyi ayyaana waaqayyootti gaafa guddannu ulfina waaqayyoo keessa jiraanna. Ameen. Ayyaana waaqayyootti guddachuu. Macaafa raajichi Zakkaariyaas boqonnaa 8. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 8. Lakkoofsaa. Raajicha Zakkaariyaas boqonnaa 8. Isiniin dubbisa kutaa kana. Boqonnaa 8 lakkoofsa 16 irraa akkas jedha. Wanta gochuun siif ta'u, wanta gochuun sirra jiru kanatti fufee jira. Walii walii keessanitti dhugaa dubbadhaa. Karaa killaa keessanii duras firdii dhugaa, firdii nagaa. Faradaa jedha. Walii keessan irratti hamaa hin yaadinaa. Sobaan kakachuus hin jaallatinaa. Ani kana hundumaa nan jibbaa. Ani Waaqayyo gooftaan machaa kana hundumaa godheeraa jedhe jedha. Namatti hin toluu sagaleen kun. Wanta gochuun sirra jiru kanatti fufee jira. Maaloon waan gochuun sirra jiru, waan hojjechuun sirra jiru, waan raawwachuun sirra jiru, waan galmaan ga'uun sirra jiru kanatti fufee jira. Inni immoo maa inni? Walii keessanitti dhugaa dubbadha. Karaa killaa keessanii, karaa balbala keessanii irratti firdii qajeelaa, firdii dhugaa, firdii sirrii, firdii amanamaa farada. Walii walii keessan irratti soba hin dubbatinaa. Sobaanis hin kakatinaa. Kana ani Waaqayyo gooftaan machaa jedha. Ani Waaqayyo gooftaan machaa kana nan jibba jedha Waaqayyo. Maaloo soba. Maaloo firdii jallaa irratti faradu. Maaloo wanta dhugaan ta'iniin dhugaadha jedhanii kakachuu. Isa kana nan jibba. Isa kana nan balaaleffadha. Isin immoo dhugaa walitti dubbadhaa. Sobni mana eenyuu ijaaree beekaa? Ara namoonni baay'een olutaaliin qabattaa jedhu. Namuma hojjaan isaa dheeraa ta'eet olutaala. Isuma fudhatee deebi'a. Anaafati garuu harka duwwaa deebina. Waa tokkoon isinitti hima. Baarmeela guutuu baarmeela irruu beektu yoo ta'e, baarmeela isa guutuu yoo rukuttanii hin iyyu. Baarmeela ishee isa waan tokko keessa hin jirre yoo rukuttan garuu iyyi isaa mandaran teessisu.
Manderu mantesi su isa. Malif duwa. Duwa tani figura. Uga jire nye kese ke yenne. Uga da anna vanne jira anne. Kristosi o jindar bunu vaya. Lama fa. Waka yon beku tiku deta. Namoni maka waka yon beku male waka yon imbegan. Makuma waka yon beku male waka yon imbegan. Waqayyo kun enyo kate waqayyo kun mala kabakat waqayyo kun mala kabarbar waqayyo kun o jinsa mala kabakatu imbe maqa waqayyo be kudu wan monun vayis e garuma waqayyo gochu jalala waqayyo rawochu serrataf abomi waqayyo nu abome gochu tu ana isini fayinata anaf isini fayina yokas nagata amen Waqayyoon beeku. Macaamuma qulqulluu gaafa dubbifnu ani waaqayyoon nan jaalladha jedhe obboleessaa kan jibbu yoo jiraate inni sobaadhaa jedha wangeela kun. Waaqayyoon nan jaalladha. Waaqayyoo nan beeka. Sababii waaqayyoon beekuuf jiraadha. Jechaa obboleessa isaa kan jibbu obboleessa isaa kan addeessu obboleessa isaa kan hammatu yoo jiraate inni sobaadhaa jedha yookaas immoo ajjeesaadhaa. Biyya keenya keessaa kaaffee ta'anii oolamatu as biyya Itoophiyaadha. Yookaan immoo silkiidhaan oolamatu. Biyya keenya keessaati silkiidhaan ituun ta'in kaaffee ta'anii oolamatu waladheessu. Biyya keessan keessaa immoo silkiidhaan oolamatu. Waaqayyo dhuguma isa kana beekaa isa kana jaallataa waaqayyo. Waaqayyo kan inni barbaadu yoo jiraate qajeelummaaf dhugaa. Sadaffaa jaalala waaqayyootti guddachuu. Jaalala waaqayyootti guddachuu. Jaalalli waaqayyoo maal fakkaata? Waaqayyo anaaf siin jaallate ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nuuf kennu. Ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nuuf kennuunsaa akka nuyi warra kaan jibbinuuf akka nuyi warra kaan caallee jiraannuuf utuu hin taane nuyis akka jaallatamne jaallachuun nurra jira. Macaafa qulqulluu gaafa dubbifnu waan ofii keef jaallattu hiriyyaa keef godhii jira. Waan ofii keef jaallattu hiriyyaa keef godhu. Waan ofii keef jaallattu nama kan biraaf godhu jedha macaafni. Kanaaf waaqayyo jaalala waaqayyootti guddachuu. Waaqayyo jaalalli isaa waan gaarii gochuudha. Waan qajeelaa, waan fudhatamaa, waan dhugaa, waan sirrii, waan qajeelaa hojjechuudha waaqayyo kan inni barbaadu. Egaa nuyi immoo warri barbaadamne, warri fo'amne, warri filamne kuni jaalala waaqayyoo raawwachuutu nurra jira. Gooftaa Yesuus akka jedhe yoo na jaallattan abboommii koo eegaa yoo maal gootan yoo na jaallattan. Kanaaf waaqayyoon jaallanne argii ta'e jaalala waaqayyootti guddanne argii ta'e jaalala waaqayyoo sana raawwachuu. Jaalala waaqayyoo sana raawwachuu arfaffaa amantiitti guddachuu. Yeroo hundumaa achumee taanee jiraachuun amantiitti guddachuu. Amantiitti guddachuu wanti jedhamu kun yeroo hundumaa waan ijaan hin argamne tokko akka wanta ijaan argameetti amanne itti guddachaa, itti jabaachaa, itti jagodachaa, itti hundee keenya gadi fageeffachaa, itti karaa hundumaa dhugaadhaaf qajeelummaatti dhaabanne amantiitti guddachuutu nurra jira. Waa tokkoon isinitti hima waaqayyoo sobduu deeggaree hin beeku. Waaqayyo raawwatee soba deeggaree hin beeku. Maaliif yoo jenne waaqayyo dhugaa. Waaqayyo dhugaa. Waaqayyo dhugaa. Ameen. Dhugaadha waaqayyo. Amen. Daawud akka jedhe waaqayyoon dubbate anis immoo suman dhagee. Miyuutiidha. Miyuutiirraa qabadha. Sagalee miyuutii ta'eera.
Sagale muti taira hongila. Muti rakavat dataka. Daga manjure. Wari hosti suta jeda muta kana mangone dogokura. Mbanam ne mayu. Mbanam. Amma banan. Amanti ti guddachu. Chanafan amanti ti guddachu. Chafan. Kulkulluma ti guddachu. Be don't you fat. Hallelujah. Amma yumo. Mulla ne ali zuman wota majari ko amanti ti guddachu atamti guddanna hallelujah amma do fero ndumta Atamiti gudana nu yamantiti nuho wala mesa wala desa wal jibba wala ratika hama wala ratigocha jibban wala raba chaola akamiti gudana obulesi ki atamiti gudana tu amantiti obuleti ki atamiti na gudana tu amantiti nuho jirenye ka jira jirenye sirito konjirane kanaf kapteni tanu kulkulumati gudachu waqayyo jireenya qulqullaa barbaada waante ani qulqulluu akkante isinis immoo qulqulloota ta'a jedhe waante ani qulqulluu akkante isinis immoo qulqulloota ta'a maanguddoonni 20 arfan warri waaqarra jiran sa'aatii 20 afaru adda isaanii lafatti gadi gombisanii qulqulluudha qulqulluudha waaqayyo gooftaan machaa lafti hundinuu galata isaan guuteera jiru gaafa qulqullummaatti guddannu ofii keenya fayyanna jireenya keenya gargaarra torbaffaa waamicha waaqayyootti nu waametti guddachu waamicha waaqayyootti nu waametti guddachu sagalee wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 16 gaafa dubbifnu anatu isin fu'ate Attani akka ija godhattaniif iji keessanis akka jiraatuuf jedha. Anatu maal isin godhe? Anatu isin waame? Anatu isin filate? Ituu isin nan barbaadin? Ituu isin gara koo hin dhufin? Ituu isin ana hin barbaadinan isin barbaade? Isin waame? Anumatu waamicha isinii godhe jedha. Maal akka taataniif? Akka jiraattaniif. Jireenya sirrii ta'e, jireenya dhugaa ta'e. Jireenya qajeelaa ta'e jireenya jagorata akka jiraattaniif anaatu isin fu'aata jedha. Attamitti guddachuu dandeenya isa jedhuuf waan lamaan tokkoon isinitti himee boritti deebina. Attamitti guddachuu dandeenya? Macaafa raajii Hizqeel boqonnaa 3 lakkoofsa 1-3 raajicha Hizqeel boqonnaa 3 lakkoofsa 1-3 soora gaa argachuudhaan guddachuu dandeenya? Soora gaa argachuudhaan guddachuu dandeenya. Waaqayyo Hizqeelin akka jedhe yaa mucaa namaa jedhe waaqayyo wanta siif kennamu kana nyaadhu jedhe. Yaa mucaa namaa wanta siif kennamu nyaadhu. Wanta siif kennamu nyaadhu jedheetu itti dubbate. Eenyutti waaqayyo Hizqeelitti. Waan sii kennamu nyaadhu ittiin jedha. Amen. Guddachuudhaaf nyaati barbaachisaadha. Yes. Ituu hin nyaatin guddachuun hin danda'amu. Yoo nyaanne guddanna. Yoo nyaanne guddanna. Yoo nyaanne humna godhanna. Yoo nyaanne ija godhanna.
Kanaf dubbi kana nyaadhuti jedhe Waaqayyo ergaa ergumaan barbaadeef ergama Waaqayyoo dhaqee akka raawwatu waan barbaadeef isuma sii kenname macaafa kana nyaadhuti Waaqayyo Iyyaasuudhaan akkas jedhe macaafni seeraa kun afaan kee keessaa hin dhibamin halkaniif guyyaa waa'ee isaa yaadi isa nyaadhu itti jedhe Waaqayyo. Gaafa sagalee Waaqayyoo dubbifnu jallinan nu baqata. Jibbatu nu baqata. Xuraawummaatu nu baqata. Dukkanatu nu baqata. Hammeenyatu nu baqata. Cubbuutu nu baqata. Lammaffaa ilaalcha sirrii qabaachuudhaan guddanna. Isa nu jaallatuufis isa nu hin jaallanneefis isa nu beekuufis isa nu hin beenneefis ilaalchuma sirrii ilaalchuma dhugaa qabaachuun irra jira. Kiristiyaanota ilaalcha dhugaa qabaachuun irra jira. Ilaalcha sirrii ta'e ilaalcha dhugaa ta'e ilaalcha qajeelaa ta'e qabaachuun irra jira. Isa nu beekuufis isa nu hin beenneefis isa waan nu godhuufis isa waan nu hin gooneefis isa nu jibbuufis isa nu jaallatuufis ilaalchuma sirrii ta'e qabaachuun irra jira. Kiristiyaanonni bara keenya akkas jedhu Waaqayyo illee naaf dhiisu malee namichuma kana na jibbisiisaa. Amma dhuguma Waaqayyo nu dhiisaa? Kanaaf nama kamiif ilaalcha sirrii qabaadhu? Nama kamiif ilaalcha dhugaa ta'e qabaadhu? Nama kamiif ilaalcha gaarii ta'e qabaadhu? Nama kamiif ilaalchuma Waaqayyo qabuuf namaaf qaba? Waaqayyo sirriidha waan ta'eef Waaqayyo isa sirrii kana waa bu'amanuuf sirrii ta'u nurra jira. Waaqayyo sirrii waan ta'eef jireenya sirrii ta'e jiraachuu nurra jira. Sadaffaa nama hundumaaf yaada gaarii qabaachuu nurra jira. Nama hundumaaf yaada gaarii qabaachuutu nurra jira. Nama hundumaaf isa yeessaafis isa sooressaafis isa barateefis isan baranneefis isa jabaafis isa laafaafis isa fagoofis isa dhiyoofis adiifis gurraachaafis ilaalchuma yaada gaarii qabaachuutu nurra jira. Yaaduma gaarii namoonni bara keenyaa yaada gaarii oliin qaban anarraa kaase. Yaada gaarii oliif dhabuu keenyaaf immoo ayyaanni Waaqayyoo nutti irrateera. Yaada sirrii ta'e yaada dhugaa ta'e yaada Waaqayyoo barbaadu olii keenyaaf dhabuu irra ayyaanni Waaqayyoo anatti sitti irrateera. Amma kottaa yaada gaarii oliif qabaanne yaada qajeelaa oliif qabaanne yaada dhugaa oliif qabaanne gara waan sirrii ta'eef waan dhugaa ta'etti deebina. Namoonni dhugaan barbaadan bara kana keessa takkaa dhugaan barbaadan wangeelli nuyi lallabnu kun garuu dhugaadha. Wangeelli kun dhugaadha. Wangeela kana jaamaa kan bane. Wangeela kana naafa kan diriirse. Wangeela kana gooqoo kan qajeelche. Wangeela kana lamxii kan qulleesse. Wangeela kana hidhaa kan hiike. Wangeela kana akka itti uffatan akka itti nyaanu kan nu barsiise. Wangeela kana jireenya kan nuuf ta'e. Wangeela kana karaa kan nuuf ta'e. Wangeela kana kan kiristoosiin nutti agarsiise. Namoonni baay'ee wangeela baatanii wal abaaru. Namoonni baay'ee wangeela baatanii wal lolu. Waldaan gamasii gamanaa wal lolti. Waldaanni gamaasa gamanaa dola. Waldaanni gamasiisa gamanaa dola. Harra jarana namoonni waan itti waamamaniif iddoo itti waamaman waan hin beenneef hammeenyaaf jallina ol irratti korachaa walammeessaa oolu. Al tokko tokko feesbuukii kanarraa hin agartu waan namoonni oliin jedhan kun immoo namootuma warra mana Waaqayyoo keessa jiraatanidha. Waliin jaallatan inni raaju isa raaju hin jaallatu inni lallabu isa lallabu hin jaallatu lubni luba hin jaallatu tissoonni tissoota hin jaallatan faarfattoonni faarfataa hin jaallatan lallabuunni lallabaa akka isaanii hin jaallatan attamittiin guddanna gara Waaqayyootti. Tokkoof tokko riqichi gara jireenyaatti nu geessu yoo jiraate wal jaallachuudha. Ameen.
riqichi gara fayyinaatti nu geessu yoo jiraate wal jaallachu. Akkuma ani ba'aa keessan baadhe isinis immoo ba'aa walii keessanii baadhaa isa jedhu kiristiyaanni qixxee sanaan dubbisu. Kanaaf sagalee Waaqayyoo akka itti guddataniif lafatti guddataniif attamitti akka guddatan nutti himu. Ariifadhee waan hafu isinitti himu. Attamitti guddanna? Attamitti guddanna? Eenyutti guddanna? Tokko attamitti guddanna? Lammaffaa eenyutti guddanna? Sadaffaa yoom guddanna? Sadaffaa yoom guddanna? Inni arfaffaa gara kamitti guddanna? Isa jechuun isa jedhuudha. Gara kamitti guddanna isa jedhuuf gara isa mataa nuu ta'e du'ee du'a mo'ee ka'ee aangoo du'aaf arfii du'aa isa cabse gara kiristoositti guddanna. Dhugaadhaaf qajeelummaaf amanamummaatti guddanna. Kun jireenya keenyaaf eebba, jireenya keenyaaf jireenya, jireenya keenyaaf dhugaadhaa, jireenya keenyaaf qajeelina. Kanaaf warri dhiiga kiristoos yesuusiin bitamtan gara kiristoos isa mataanuu ta'eetti guddanna. Akka gara sanatti guddannuuf Waaqayyoo anaaf isiniin agargaara. Waaqayyoo anaaf isiniin agargaara. Jaalala Waaqayyoo yoo ta'e yeroo biraatti fumna. Biyya keenya namni rafaa jiraa. Waaqayyoo suma dhageenya kana anaaf isinii fa'a eebbisu. Shaaloom nama Waaqayyoo nagaa Waaqayyoon. Sina eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Hundumti keessanuu eebbisaanii. Waaqayyoo isaan haa eebbisu. Eebbifamu. Gooftaan ayyaana isaa isaanii. Gooftaan si haa eebbisu. Eebbisaa. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Waaqayyoo isin haa eebbisu jedheera. Eebbifamaa darbaa deemaa. Ayyaanni gooftaa Yesuus Kiristoos isin duukaa haa ta'u. Ameen. Waa tokkoon isinitti dubbachuu barbaada. Sagaleen dhagaa. Namni lama waan Waaqayyoo natti miidha kun amma namni lama dubbi keerri akka malee dhaqsa dhukkubu. Haleluuya. Sagaleen dhagahamaa jira. Dhagahamu. Okay. Tooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Amen. Akkami? Ittiin tolu. Ittiin tola. Baay'ee namatti hin tolu. Tola. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaa. Ameen. Mee kan godhu? Sila karaa laayivii irraa faarfannaa tokko na feereen ture. Xinnoo dhiifamoo naa gootu baay'ee na jeeqee ture waan isaa sistemni. Kanaafi dhiifamu akkasiin naa guutannan fedha. Faarfannicha isin affeereen gara kadhannaatti ganaa kadhanna.
isa namani tmardu amati waiko tifgote sanani degertu amatu didabdi konate lata kosami Situdi gemurto jalota sanniti natani Ararake nam fayile ararake Ararake nam fayile ararake Ararake nam fayile ararake Ararake nam fayile ararake Ararake nam fayye ararake Ararake nam fayye ararake ni Ararake nam fayye ararake Ararake nam fayye ararake ni Wae uma dupata Yuzete nafkose kamita handegeta Anana mabdi kusetu garumanke nafse Sujuju himisu anfede yote Wa e o mama mi ti wa e mama